Maal qabdaa rabbii kee biraa toltuu hojjattee? Maal qabdaa rabbii kee biraa khayrii dhokattee? Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Zamanni akkam hammaatee laala obbolaa, jibbinsaa dachii balleessee dhabne jaalalaa, namumaa nagaan ooleetu fallaadhaan bulaa. Mana bahuu kan kee malee hin beeytu galaa, furmaanni waan kanaa maalii yoo laaltu falaa? Iccitii rabbiin kee wajjin qabdu siif tola, khayri waan rabbii himattu qabaadhu obbolaa, khayri waan rabbii himattu qabaadhu obbolaa. Maal qabdaa rabbii kee biraa toltuu hojjattee? Maal qabdaa rabbii kee biraa khayrii dhokattee? Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Maal lafaa qabda khayrii obboleetti akhiraa? Maal lafaa qabda khayrii obboleessa akhiraa? Hin gartuu ardiin dhiphattee bal'ina sirraa. Akka nama samii bahuu taatee jiruuni, furmaanni waan kanaa ammoo beekaa muslimni, iccitii qabaachuudha rabbii kee waliini, akka warra godaa dhagaa banan toltuuni, akka warra godaa dhagaa banan toltuuni. Maal qabdaa rabbii kee biraa toltuu hojjattee? Maal qabdaa rabbii kee biraa khayrii dhokattee? Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Tolaatu nuuf qulfii teenya rakkoon hammaatte, himadhu iccitiin khayrii rabbiif hojjatte, waan osoo ni fi dandeeysu rabbumaaf dhiifte, rakkoo osoo namuun harkiin rakkataa furte, sadaqaa harka mirgaatan bitaa dhoysite, santu keeysaa si luqqisaa rakkoon hammaatte. Namni rabbi isaa harkate waa hallee harkate, namni rabbi isaa harkate waa hunda harkate. Maal qabdaa rabbii kee biraa toltuu hojjattee? Maal qabdaa rabbii kee biraa khayrii dhokattee? Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Amanaan dayyamte hawaasni rakkate, wallaalaan barcuma cichee ka'uu waakkate, ana ja'a dhimmi keeysan karsin hoogganu na fedhaa ja'a dirqiidhaan osoo nu dinnu, kan boksiif arraba isaa hundaa obsinu, maqaa hajjiidhaatii yaame kiishaa nu seenu, abdii caayaa isa gubbaa tana kan boonu, abdii caayaa isa gubbaa tana kan boonu. Maal qabdaa rabbii kee biraa toltuu hojjattee? Maal qabdaa rabbii kee biraa khayrii dhokattee? Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Tansii fi rabbii kee jidduu qofatti haftee. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Santu gaachana siif ta'a yoo rakkoon dhufe. Rabbiin nama mokkoraasii kaayuuf qararraa namoonni akka kiyyaa kan arkatan carraa warri eega du'ee jennee deebitan karaa nama waliin baatan meeqaa dhabdeef biraa Rabbitu harka qaba duniyaaf aakhiraa Rabbi waliin dhabiyooniif dhabdees waan maraa isaatu amri qownidaa hunda jijjiiraa isaatu amri qownidaa hunda jijjiiraa. Maal qabdaa Rabbii kee biraa toltuu hojjette maal qabdaa Rabbii kee biraa khayrii dhokatte tansii fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte tansii fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte santu gaachana siif ta'a.